Wallaahi waan tokko mee taazaba, namni nama zollamu akka fedhe yoo uffate, akka fedhe yoo ta'e, haga fedhe yoo haasa'e irraan bareedu. Dhugaa amma girrigirrii waan Jawaar godhaa jiru kana keessaa namoota jajjabaa meeqatu mooraalii dhabe? Namoota duraan isaa ol namni biraan jirre meeqa? Isin galee miti? Ati hayxi namaa sirra jiraannan laa addunyaa laa akiraa kisaara. Addunyaa irratti gammachuun qabdu. Bakka deemtutti, bakka teettutti wayi natti dhufanii, wayi abbaan na argaa, wayi mootummaan na argaa, wayi na himatanii. Cinqi! Cinqi noo. Addunyaa irratti cinqi. Akiratti akkasi. Maal aboo? Warruma ollaa tira deddeemanii yoo kadhatanii nyaatanii wayyuu. Haadha faaxee fidii. Eh? Ermii mucaa kakuu dafi dhaqabii guyyaa 6 qabda jennaani. Nama kana jalaan bayan, keessattuu warra koomentii kana jalaan bayan, wallaahi warri koomentii kun ikkoo isin warra koomentii kana wallaa rabbummaan isin haa qajeelchu. Warra koomentii kana rabbummaan tokkochi yoo isin qajeelche malee nama lafarraa fixxan. Ermii mucaa kakuu uf dhaqqabii jennaan tokko koomentii maal jedheeni? Kakuu haaraadha moo kakuu moofadha? Duruu see fuudhee tiriin garee shihaadaa fide bar. Warra gaafii warra garee shihaadaa Jawaaritti fida. Wallaahi daqiiqaa 10 mana keessa fiigee kolfe koomentii san Jawaar hin jedhan arge. Kakuu haaraadha moo kakuu moofadha? Eh? Hin dhumu jedhan, inni haguma fedhe yoo ofirraa kafale birriin isaa jiru hin dhumu jedhan. Wallaahi birriin amma irra hedduu ka warra Dubaay ka nama yaaddeessu ka ermii sanii jedhan. Olmaan ati akkami waa bubbutteerta? Eh? Olmaan hin takka Dubaayin keessa olmaan hin takka walaa kaloo faamilii lama, eebii sadihi, abu muraadin afurii, keessattuu jarri kun arfan yoo hayxi namallee irra jiraate ana irraa kafala. Yoo hayxi namaa isin irra jiraate dafa anatti maana isin irraa kafala, isin hin qabaannellee. Isin sadiin Dubaayin keessa jechuudha. Dubaayin keessa oolmaan haa taa'u, oolmaan yookiin hiriyyaa mubaarak bakka adiisaa oolmaan hin dantaa isaati. Walaa kaloo warra as hin jirre, walaa kaloo fi eebii, walaa kaloo fi eebiin badii fedhan yoo qabaatan, homa fedhan yoo ka duraan nyaatan taate, haga qabdan kafalaa, waan hafte waliin kafalla. Anaan waasii isinii ta'a, isinillee ofirraa kafala yoo tasa waa isinirra jiraatan jechuudha. Eebii, walaa kaloo, oolmaan illee bakka ishii saahiba jaraatti haa ta'u. Asli! Ah, መጨረሻ Waa'ee Naguma turuu kiyya እሺ galatu. Nagaa wallaa, fayyaa. Jirtaa? Jira, fayyuma. Maa dhuftee naan eebbisii, mana mobaayilii bitadhee bee banadhee bee. Dubaayin hin dhufa jedhee yaadee ture. Amma torbaan kana keessa Dubaayin afasaa jira jedhee sodaadhe. Afasaa maali? Eekaa ati Itoophiyaawidha, waan Oromoon keessa jirtu maalitti quba qabda? Maali numan dhaggeeffadhama gamanaan fooni gamanaan maalidha jedhani biddeeni. Maal ta'a amma lafasaa maaltu jira? Ati gaafuma Itoophiyaawii taate, asallatti nu dhalatte Itoophiyaawii taate, ciqiciqii keenya kana jalaa rabbi si baase idha. Warri Dubaay keessattuu ijoolleen dhiiraa sa'aa tokko keessatti yeroo 15 shintibeetii seenaa jirti. Mee booda si himanii koomentii jala si barreessanii gaafadhu. Ibad irraa muranii. Rakkoo guddaa deemaa jira, keessattuu warri lakkoofsa baay'oo jalaa qabu. Ibadee. Jawaar dhufe jaanii. Asmoo ani keessaan qabu. Ah, dallaalota. Dallaalota guuraa jirane. Mee waaqa je. Wallaa. Ijoolleen bee ijoolleen urufa jirti bee akkatti si mararanii ijoollee osoo argite. Eh? Ee ka warra amma nama fidee baara gubbaan nama gatu kana. Waaqa cubbuudha. Cubbuun immoo aduu cubbuu dalagdee dadalagdee jedhee daangaa dabarraan bee waaqni hin farada. Afaanuma baasee dubbataara. Cubbuun miskiina irra dalagan afaanuma baasee dubbataara. Ijoollee osoo bee karaa irratti argite akkatti isaan si mararan, ijoollee xixiqqishoo amata 18ffaa 17ffaa fidanii karaa gubbaatti ciisan ajimmaan kana faa badee bade akkatti garaa nama mararan osoo argite xoolloganii ijoolleen qoonqoodhaan dhumte. Nama dhukku. Heerumtee ati? Ani hin heerumne, lakki. Amma haadha qabeenyaa taate iPhone moo Chaayinaa uumamee gurgurta? iPhone na? iPhone dha. Lakki, ani chaayinumaan qabu. iPhone dha, Samsung Galaxy dha, Ultraan qaba. Bakka iPhone fi Galaxy Ultra gurgurraa walaaf hunu qaba. Lakki. Lammaffaa ta'uun bara. Achitti atillee Dubaayitti takkaffama gaaf Dubaay hin dhufu. Asitti immoo haadha seenatu tokkoffaa amaara koo biyya jirtan. Ay, lakki, haadha seenuma sii wayyaan hin barbaadu. Maali? Lakki. Dalagaan akkam eeshi suuqiin keessa bira nama 3000 as jira dhufanii haa bitatan. Ajimaan jira Na'imiyyaa waan Na'imiyyaa miti. Wayini Alkaraamaa waan. Alkaraamaa jirtaa? Alkaraamaa tokkon jira. Abaayaa moolii naanuma darbanii deeman abaayaa moolii. Karaa suuqii abbaa giddii tirees achi beekti Oromoo Ay, lakki, baay'ina. abbaa giddii biraa miti, abbaa giddii biraa miti, karaa abaayaa mooliidha. Kun gabaa keessa, gabaa keessa. Karaa duraan gaaf kee alfaanti osoo hin fuudhin dura wannoo mana barcaa mana wannoo qublamee te bultu saniin garan Shaarjaa. Lameen eenyudha? Waan akkatti futu godhan takka hin beektuti waan. Aa, isa toora sanii miti, qublameen hin jirtu toora kana. Garami. Toora kana, toora abaayaa moolii jaama bilbila Sumaalee qofatu taraadha. gurgurama. Sumaalee tara een beektan bartanna een. Mucaa kana beektaa ka kofiyaa kana? Hin beeku, garuu biyya hombaa jira, hin beeksisa, aduu jira biyya isaanii. Awurooppaa kan Fira keenya keessa isa qofa alaa qabna, obboleessa kiyya. Xiqqaa. Faasikaa tola. Oo, naguma Akkami turu. nagaa? Nagaa, baga jiraatte. Diyaaspooraa warra keenyatti amma anallee biyya kana isaan na gargaaraa, warra keenyallee gizee achi gibirri itti hammaate waan madaabaraa waan waciisa warra keenya hunda arga. Diyaaspooraa akka ganda keenyatti alaa qabnu isa biyya faranjiiti. Ay, baguma jiraate, jiraadhu, jiraadhu. Haa, baga nu Baaliyyoo jiraate illee maqaan faasikaa isaa. ta'e. Gaafa xiqqaa gabaree baaleen ture achirraan badee nu jalaa deeme saniif baaliyyoo baafate malee ijoollee keenya ijoollee asallaati. Obboleessa tiru. Haadha abbaalleen takka. Eh? Haa ta'a. Single illee garaa nama nyaatu biyya faranjii taa'ee gisee single ta'u qorra keessa dhaabate. Biyya sanitti sa'aatiin qaban kanattu single ta'ani be. Jara makiinaa karaa dheeraa oofu qofatu girlfriend baay'ee qaba, beekta. Karaan Warra jalaa tiraakaa moo? deemuu didaa earphoneiidhaan haasa'aatiniin oofa jedhan. Warri tiraakaa. Warra tiraaka oofu qofa jedhan kan fiqiranyaa baay'ee qabu. Eshi. Tiraakni kun jalaa deemuu dinnaan takkatti bilbila'ee Doktora dhiifama, mucattii wayiitu rakkattuu wayii taa'ee jedhu qubuta qabee ta'a na qarqaari jedha, artiisii qarqaaruuf nagaan tura haasaa ishee. Isin jaaladha Faasikaa. Isinitti haa tolu Ishi doktora. Turuu kiyya haa ta'u. Ishi Abiib. ishi. I love you Faasikaati heerumtee Faasikaa. I love you. Heerume, heerume. Ayyee habiibi na wali. Okay, nagaatti. Na janajjanuuf ta'a jeetan heerume jee. Warra biyya alaa kana jiru janajjanuun jaaladhuan. Diyaaspooraan eebaa keessan namatti dhufte. Keessaan dhuftee teelegiraama irratti kootu. Dalagaan akkam ree amma? Dalagaan shaggaadha. Shaggaadha dalagaan, rabbi galannaaga. Yoo dhufta dhugaa waaqaa koottume. Dubaay moo? Een. Dubaay kanan. Dhufuu ka'ee? Kootu waaqa. Naasireenuu si fida, tikeetii si muraani, viizaa siifan hojjedha, kootu. Ayyoo, dhufe sima bira dhufa, maal fa'a? Kootu waaqa. Yoom dhufure? Yeroo sitti toletti atumti miss call godhi, dhufuun eda jeeti. Warri Dubaay maal jettan, dhufu? Kootu, si simannaa. Mucaa hiriyyaa kiyyaa tokkotu fuula duratti cidha qaba, bakka hoo dhufe cidha isaati irra qaba, kunoo jala kana koomentii barreessara cidha kiyya irra በጣም በጣም Oolmaan beeytaa? Oolmaan? Oolmaan hin beeku. Ati nama baay'ee hin beeytu. Hin beeku. Hoggaa ijaan argee malee maqaadhaan nama hin beeku. Soorettii hin beeytu? Soorettiin tuntame. Soorettii baay'een beeka. Soorettiin tuntame. Hoggaan nama argeen beekan, maqaadhaan nama hin beeku. Okay. Soore maqaan isii, maqaan tiktookii. Soore. Sooreen teenyata akka ta'etti. Izi bakka gaafa an dhufe baratta. Yookiin yoo si wal baratuu barbaadan jabdu kennanii dhufanii mobaayilii tokko tokko sirraa bitanii surprise walaa godhan. Fiqiranyoota haarawa. Nama dhufeetiin suuqa keetti wal surprise hin godhin beeytuyyuu hin beekuma jedhe. Wanni fidan hin jiru. Inni kan godhe toorri kunuu toora ijoollee teenya jirtu hin dhufan, dhugaa dubbachuu. Sumaalee safarii? Een, hin jiran ijoolleen teenya toora kana. Ijoollee baay'ee jira. Waaqayyo si haa guddisu, jabaadhu kaa. Qabeenyi kee olaa horu, haadha qabeenya guddoo addunyaa kanaa rabbi si haa godhu. Aamiin, waan ofii koo ulfaadhu. Hoggaa dhufte na dubbisi, koottu shi dhugaa. Yoo dhufe sima bira dhufa. Koottu. Eshi. Ishi, taphadhu baqa, waan ofii koo. Eshi, nagaatti. Ishi, nagaa ta'e. Nagaatti. Nagaatti, aslii koo. Kamni ka levelii 30 maqaa Jawaar Mohammaditti jijjiiratee asirra fiiguu kun. Are you crazy? Copy linkii maan godhina? Faasikaa. Oya. Quuftuu. Quuftuu. Amma sagalee ooye. Nagaa. Kam jirtu, nagaa? Fayyaa. Fayyuma. Jirra, nagaa keessanii? Viidiyoo tokko argee ture, mucaan wayii karaa badee si bira bulee deeme. Koomentii hidhatte ati. Mucaan immoo utuu gisee ati shaanxaa kennituuf gammachuu qaba. Eessa bule? Hin bulle, ganamumaan arge malee. Laa, viidiyoo irratti ganama Hin bulle, argee jedhu. ganamumaan arge malee. Laa, haasawa lama naa ta'e, viidiyoo irratti mucaan kun haarawaa na bira bulee deemee. Eh? Eh? Laala, na bira bulle hin jenne bara. Akkam jette mee, akka mee viidiyoo maal jettee waraabde, dubbi nu dubbisi. Waan viidiyoo jettee waraabde dubbadhu mee, yookiin silkii Shabakaan biraatti qabu dhageenya. silkiin illee kun. Maal jette? ሁለት ነው የቀረ። ሁለቱን Egaa. Maaf na decline godhan? Eh? Maaf na decline goota? Eh? Maaf na decline goota? Maal narra decline gootaa? Nama waliin ture. Eh? Ani fakkii waadaan kiyyaaf kee akkan ture? Eh? Waadaan kiyyaaf kee akkan ture? Akkam ture? Ayasli. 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 Wii wii. Eh? Homaan jedhu waa'ee kee dhiiseera. Maaltu bade? Akkana na godhuu keerre. Eh? Akkana na godhuu keetire. Maaloodha? Waadaan aan galle gaafa dhingadda si jaaladhattee waadaan aan galteette moo naan galle ati? Maaltu jaaladhaan, jaartii qaba, abbaa ijoolleetii bara. Maam na galchana jaarteen na qabatte gaafa dhangaddaa sokkee lammaffaa si fuudha naan jettee qubeelaas tu godha naan jettee waadaa naa galtee kan sun dhimma kiyyaa amma dhimma keeti bara abadaan. Eessatti? Dhiiroo laayivii kana irratti namni dhaggitan hin jirtanu. Eh? Eega eega warri hulaa kan jirtan laayivii kana irratti hin dhaggine isin. Ruhaamayyee. Ruhamaa. Namaatitti wal fakkaate? Asli mee ani hin jenne jedhi kakadhu. Kakadhu Yoom? asli. Abboo gaafayyee akkaawuntiin kee cufameeru abboo boru yaaniini abboo boru akkaawuntiin kee akka Itoophiyaa isaa tokkotti banamaa boruun jalqabnee ifaan anii fi atii fi atii anii fi ati ifaa bilisaa wal jana janannaa. Akkaawuntiin kee illee banama nan jette mun jenne. Ati mucayyoo yoo maskii wajjin haasoftu garaan na gubata naan jette san isin. Anis dhaga'ee kun anis dhaga'eedha jiru. Eeyyee dhugaadha jechuudha. Okay. አሁን ገና አልታወቅኩሽ። Maal taateree? Maaf ati jaalala keenya akka Ayyaana ashandaa qaba kabajatte moo mataa inni akkasii dha'e? Sila sitti bareedee muddadhadhee mataa kiyya dhaadhennaa ati nan laaltu. Natti bareedu akka dhaatte? Maal sila jaalalli si qabe barbaad dhiisi ka moo wanta natti. An viidiyoo kee argee si sodaadhe karaarra deemtee nama tumta habibti an nama tumu hin jaaladhu. Dhiisaa bakka atum siin jedhee asilii siin jedhee atumti qofa ani sii ta'eera bakka atis naa ta'ee malee waan hundaa dhiisi siin jedhee namatti.